Ashama harka fuudhee hordoftoonni kee hundumti keessan nagaa keessanii ana bira nagaa koodha akkamiin nagaa qabdu warree hordoftoota akka buushtaata hundumti keessaniyyuu subscribe like na godha isin jedha obboloota koo dhiifama samoona kana badeera baay'ee dhiifama na godha samoona xiqqooshii na okkubee ture okkuba osoo hin taane kana waa hedduu itti bareeda jechuu hin danda'ama. namni tokko yoo dhukkubsatee akkamitti kana dhukkube jennee hammeenyaaf jira mitiire bakka maaliif na dhukkube jechuurraa bagana dhukkubeellee bakkitti kan jedhamu jira mikinaatuun gizee fayyaa qabdu wanta akka qallaalitti ilaaltu wanta akka qoosatti ilaaltu gizee rakkatte gizee dhukkubsatte agarte san immoo bakka kan dubatti deebiteetoni kan qocaamtu jechuudha maalifanan akkana gochuu didee gizee fayyaasan hanjettanii itti of laaltan bakka dhukkubni asuma gabaabaa dhukkubsatanii fayyuudha malee dhukkubni homaa miti waan ani immoo fayyuudha ani kan biyya namaa kanarratti bakka gizee lama dhukkubsadhe waggaa kana hunda keessatti gizee lama dhukkubsadhe waggaa sinin jedhu qufaa minaamin naqaba garuu kan naqabee na cibsee dhukkuba gizee lama dhukkubsadhe yoo tokko hanqina dhiigati ammoo bakka akkuma wanna dhakaa warra taa'ee taanan kan dhukkubee inna maal sinin jechuu barbaade taananii sila gizee tokko yaa rabbi maaliif kana dhukkubsiteenne mirir jennee waa keenya ammaarrarra jechuudha. inni sun garuu gaarii miti oon dhukkubellee tamaskeen galata kee yoo fayyinallee galata kee jennee waa keenya kanatti kan galateeffannu jechuudha. ani bultii jahancise jechuudha. bultii jahasan keessatti dhibbadheen ture bakka dhukkuba keessan son taane hojjaan hafee natti baay'atee kafanni hojjaan hafee taanaan dhibbachaa ture. garuu jechuudha waaqayyoon immoo gizee nama fayyise immoo ani bultii jaha taa'esan guyyaa tokkotti fixe jechuudha. agartanii fayyaa fayyina yoo fayyaa qabaanne hundumtuu qallaaleedha. garuu immoo wanti isin jechuu qabu obboloota kiyyaa yoo fayyaas qabaattan yoo dhukkubsattanis waaqa keessan hin ammaarrarina bakka inni gineen hin jedhina. sirna dhukkubsiteefillee galata kee ati namaari jechuudha malee ani bakka ndoo nan gammade dhukkubsatu keetti maaliif wettanii waa baay'een baradhe jechuudha. bakka waa baay'een baradhe jechuudha. waa anan gizee fayyaa sannafee kadhannaasaa ta'u wannafeesaa ta'u bakka anan gizee fayyaa sannafusan akkan gizee fayyaa qabu gammadee bakka itti gammadee itti buhaaree hojjedhu kan na godhe jechuudha. hundumti keenya yoo dhukkubsanne akka nuun kaffaane wannu gochuu qabnu yaa rabbi kiyya dhukkuba qallaalii naa godhe dhukkuba hamaa naa godhe jennee waaqa keenya galateeffachuu kan dura jiruna. waaqayyoon immoo ijoollee isaatti hin cakkanu keessattuu kan biyya namaa jiran namni bishaan illee kan namatti kennu hin jiru baay'ee ulfaata. dhugaa gizee tokko nama lama ta'anii hojjechuun hin ulfaata jedhama sirriidhas garuu kobaas ta'amuun immoo hin ulfaata. yaa kwa laman jaalatanii mire malee kobaa jiraachuun hin ulfaata nama lamas ta'anii hin ulfaata baay'ee ulfaata. nama tokko nama lama ta'aa jechuun bakka jira miti namni miskiin namni amantaa ofii sirriitti kabaju bakka namni qulqulluu miti garuu bakka ona bichaas majjira sama gaaba hosin aggaxameeraata jechuudha. nama waa argee akka nagarree dhaga'ee akka hin dhageenye kan asarroota walitti nama hin qaxxarree jira. an akka isaan illee yoo rabbi walitti hin qabe garuu das namadha. ani garuu kubaa koon hojjedha. kubaa koo hojjechuudhaaf gizee dhukkubsadhe kana kaffa'e mikinaatu bishaan asimaddi jirullee kaafachuun makaraadha waan ta'eef jechuudha. biyya namaa irratti hunduma keenya waaqayyoon amma ta'e tokko nun dhukkubsin hin jennu garuu bakka dhukkuba qallaalii nuuf haa godhu baay'ee ulfaata biyya namaa irratti. garuu isan immoo gammachuudhaan tamaskeen ani ciisee jechuudha sila dhukkubsiteefillee tamaskeen hin jedha bakka mikinaatu argi ka bakka akka isa beeku kan na godheena hundumti keenya dhukkubsanillee fayyaa isaanillee waa keenya
እና ማርሰን እንጀቹ በርባዴ ቦሎታኮ ወነ ሁንዱማዩ ሂን አካበድ ሂን አማራሪና namararina galata sajet awak kesan kita ina mani ojja kotti debi bakka gammachuudhan dhuga kananu jedhe ya rabbi kibsmu amul ananga rafa ya qabadhe sannafi hona waaman linan ara yo kana gunan jedhan nan ara usufa ya qabu ya rabbi ifamana godin jedhe gabriel ya rabbi ifamana godin jedhe na waqayyo hunduma kenya afuyu biyana marratti akimin kenya le waqa kan nu gaafatullee waaqa wannu hundumarratti waaqa nu uume waan ta'eef nama biraan qabnu isaan gaaf tokko akiimii sigeessanii unkan kan himti akiimii sigeessanu birrii baasantu malee ansaan mararu dhukkuba keessarraa deebi'aniitu maal taata'u siin jedhanii haala gaawwachini kan jiran abbuun baqa ምንም ሁኝ ምንም ከባዳ ጋር ነው የምትኖሪ እኛ ጀታ ሲከፈለን ኩኒ ቅይሪ በቃ ነጋዴ ይችላል ነው ሁምነ ከኛ ከናፈኑ ጀና ኢሳን ሙሉ ሞሳኒ ነው ከነን አለቀ ብሪሳይ ነው ከነን ኢሳንስ አኩመኑ ሁምነ ሳኒ መንግስት ደከነኒ መንግስት እንደሞሰን ከናፍ አላኛ ተነረ ወንቱምቲ ነጻከና ምንድሪዮ ጥሮታ ባህኑ ደሞ ኢሳንስ እራሙራሜት ፈቀኝና ምድሪ ተነራት ወንቱምቲ ናዋጻና ማከና ምንጅሩ biyana maratti mona masigafatulle hin qabno bishaale sitti kennu qabdu waka kadhanna dhan gize hunduma insanna fena gize fayya qabattan kadhanna keessan akka amanta keessaniitti kadhanna keessanitti jabaadha saluuti keessatti jabaadha insanna fena nu gize fayya qabnu baka silkiu kana saanu fayya qabatani ka silkiya saanu fayya qabatani كنما وجنا سان لو فيا قباتن انا متسلك ملاله نو فيا قباتن هودو من كنتانو فيا قباتن دوغا اكزو مارنا كريستوس يوبي كان بيلا نو فيا قباتن كان دوبو نو فيا قباتن نعم اوكي انا انو osoduranitti ante dingai ante doma no melo gize katlawa mu kana chudo nana rabsa duran mana wa mani chudo amagaru zaveri maskira wonnati amannati weda muru lipsi kiyat deberama selitina garsisa እንደዚህ ሆኛለሁ አኒ እንደዚህ ከሰኑ ኦጃ ከሰርት ገመዱታ ብሪ ከሰን ቀበዳ dabqa keessan hin balleessina qofxon jedhaatoni biyya namaa garuu yaala of laalammoo migibi nyaadha insannafina mallaan jedhan hin jedhina xinikaaree godhadha bakkuma argata wuzziq hin jedhina bakkuma argatan hin taa'ina xiniqaaqee ofii godhaa isin jedha boloota koo deemitana migibi saayina kakaaseetanan deddiqa kana caalaa nagahannaa tura baay'ee sin jaaladha walumaan deemna hoota እንቆራ ሻሺ ደንጅራ እና ቦሎተ ኮከሰን እንጀዳ አንዱም ትከሰኑ ጥንቃቄው ፊጎዳ ወሪ መነከና ፈሃራታተን ላይክ ሰብስክራይብ ማ ቻናል ፕሊዝ